Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kitaabota sadii mata dureen ida'amuu, daandii ida'amuu, dhaloota ida'amuu jedhaman barreessuun isaanii ni yaadatama. Kitaaba arfaffaa mata dureen mootummaa ida'amuu jedhu ammoo bakka keessummoonni adda addaa argamanitti eebbisiisaniiru. Eebba kitaaba mootummaa ida'amuu irratti haasaa kan taasisan Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed mootummaan ida'amuu mul'ata biyya ijaaruuf qabanne yeroo qabnu keessatti hojiirra oolchuun badhaadhina kan mirkaneessudha jedhan. Biyyoota biroo guddachuu fi jijjiiramuu fedhaniifis kitaaba barbaachisu ta'uu dubbatan. የመደመር መንግስት ጊዜ ካለፈ በኋላ ዘመን ካለፈ በኋላ mootummaan ida'amuu yeroon erga darbe akkasan yaadee ture dhaloonni natti haa murteessu jedhee sababa kan funaanu osoo hin taane yeroon nuuf kennameera itti fayyadamnee yoo hojjenne seenaa galmeessinaa ilaalcha jedhu kan qabudha. Seenaa hojjechuuf malee seenaa dhaadhessuuf qofaa kan qophaa'es miti. Kuni kanneen Itoophiyaa fakkaatan biyyoota guddachuu barbaadan hundaafis murteessaadha. Mootummaan ida'amuu dhimmoota afur irratti xiyyeeffatee jedhan Dr. Abiy dhimmi jalqabaa ka'umsa yoo ta'u kunis Itoophiyaan maaliif hiyyeettii taate kan jedhu ta'uu kaasan. የመደመር መንግስት ማጠንጠኛው አራት ነው። mootummaan ida'amuu dhimmoota afur irratti fuulleeffata. Tokkoffaan ka'umsa. Ka'umsi maalii yoo jettan gaabbiidha. Itoophiyaan maaliif hiyyeettii taate? Maaliif deeggaramti? Itoophiyaan eenyu gad taateeti? Gaaffilee kanneeniif sababa barbaaduun isa tokkoffaadha. Sababni amansiisaan yoo jiraate callisuun ni danda'ama. Sababni hin jiru taanaan garuu gaabbii uuma. Bakka ga'umsaa adda baasanii beekuun ibsituu mootummaa ida'amuuti mul'ata kan qabu yoo maal milkeessuu akka danda'u kan beekudha jedha Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. የመደመር መንግስት የኋልዮሽ ተጉዞ ከዳሰሰ በኋላ mootummaan ida'amuu seenaa imalaa kanneen darbanii erga qaaccessee booda ga'umsa isaa ammoo ni kaa'ata. Hiyyummaa balaaleffachuun badhaadhina ni leellisa. Dhimmi ijoon ga'umsa keenyaa fedhiidha moo hawwiidha kan jedhudha. Hawwii dhamaatii hin qabne yoo ta'e hawwii dhaabbileedhaan hin deeggaramne yoo ta'e milkaa'us milkaa'uu dhabuus mala. Mootummaan ida'amuu garuu hawwiidhaa oli. Yoo maal milkeessine eessa geenyaa jedhee kan adda baasee beekudha. Badhaadhina Itoophiyaa hunda galeessa mirkaneessuu kan barbaadu qofaa osoo hin taane akka danda'amus kan amanudha. Bakka ga'umsaa qofa beekuu osoo hin taane daandii bakka ga'umsaa adda baasanii beekuun murteessaadha kan jedhan Dr. Abiy Ahmed Itoophiyaanotni mul'ata waloof akka hiriiranii fi cabiinsa adda baasuun furmaata kennuun barbaachisaa ta'uu himan. ሶስተኛው መንገዱ ነው። እንዴት ብንጓዝ ነው? dhimmi sadaffaan kitaabicharratti fuulleeffatu daandiidha. Akkamitti yoo imalle mul'ata keenya galmaan ga'uu dandeenya? Tokkoffaan keessoodhaa gara alaatti ilaaluudhaani. Kiristaanummaa fi Islaamummaan Itoophiyaa addunyaaf beekumsa hedduu kan barsiisedha malee addunyaa irratti wanti hawwu hin jiru. Sababni isaa kiristaanummaan eegalee waggaa 30 booda Itoophiyaa dhufe. Islaamummaan ammoo biyya itti eegale keessatti osoo hin babal'atin gara Itoophiyaa gale. Itoophiyaan beekumsa dilbii waggaa 1000 qabdi. Barsiisuuf yoo ta'e malee kanneen biroo irraa barachuuf hawwuun ishees hin barbaachisu. Keessoodhaa gara alaa ilaaluu qabna. Alaayis barachuu qabna. Biyyoonni kalaqaan teknooloojiin nu dursan jiru. Isaan irraa barachuu qabna. Barachuu malee akkuma jiruun waraabuus hin qabnu. Ibsituu arfaffaan mootummaadha kan jedhan Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed mootummaan ida'amuu har'a rajjatee borurraan ammoo har'a kan ilaaluu danda'u ta'uu heeraniiru. Hayyootni garaagaraas kitaabicha qaaccessuun yaada dhiyeessaniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kitaaba itti aanu barreessuuf hojjechaa jiraachuus ibsaniiru.